عليكم ورحمة الله وبركاته أمتك يا أنني أرميا بودان جدما مكانكو كسلام فا جواري بودا سن جدما دلونك يا إدون ألوتك يا إدو كنتلا جدما أنني بركم الله في تربرا إيجالي ركوبي كله تيني وانك أبا ميجرو في بركم الله ما في كل أفو بركم الله ما في تربرا إيجالي ركوبي كله تين واني حاجة هرقا والناس سقطا تريف ركوبين كله وانا ريسو دي في باقي garmalee tokko hammeenaan na dhukkubdee waan jirtuuf waan qabu hunda firoodhan kiyya maatii kiyya dabalatee abbaa warraa kiyyas dabalatee waan qabu fixadhee waan jiruuf manni yaalaa ka'an deeme hundi isaa hospitaala deeme isaa tokkoffaan hawaasa referaalii deeme kaleen tantee dadhabdee jirti naan jedhee deebi'ee ammootu asii shaashamannee keessa yaaneet jedhama mana yaalaa yaaneet kan jedhamus deemee laallamee ture kaleen tante baay'ee isaa miidhamteerti naan jedhee waan jiruufi kaleenti akkasumas baay'ee waan na miidhamtee dhugama garmalee anattis waan dhagaamtee jirtuufi akkuma manni yaalaa naan jedhe kana anis waan dhukkubbii ka gizee duraa irraa garmalee harkanatti waan fadatee na dhukkubee jiruufi waan humna hin qabneef homa waan urgaa yaalamuu jalqabeerraa jalqabee wanta ittiin hodhaanabaa ture waan qabu hunda waan itti fixadheef abbaa kiyyas dabalatee maatii kiyyas dabalatee hundi isaa na gargaaraa waan tureef amma humni kiyya waan dadhabee jiruuf manni yaalaa kamiyyuu baatuu dabalatee dhuunfaa kamiyyuu dhaqee waan uf dadhabee jiruuf ati du'aa fi jiruu hedduu jirta waan naan jedhameef amma ummata kiyya qofa abdiin kiyya ummata kiyya qofa waan abdadhee jiruuf ummatatti akka ummanni anaaf birmatee du'aa fi jireenya hedduu jirta kan manni yaalaa naan jedhe akkanaaf birmatu akkanarra dhaabatee jedhu barbaada ka humnaan dadhabe ammootu isa dabalataan rabbiin du'aayinaa kadhataa waan humni isaa danda'e waan humni isaa qabu na birmatee na bira dhaabatee isa kaleen kiyya kaleeni baasuu qabdanaan jedhani kalee ishee mirgaati bara 2007 irraa jalqabee hanga bara 2014 kana kayaalamaa ture amma isa dadhabbii isii waan na himanii jiraniif dadhabdeertiif keessaa baasii waan naan jedhaniif humni kiyya waan baasuu hin dandeenyeef isinitti iyyadhee akka du'arraa na baraartan barbaada obboleeyyan kiyya ani eenyunis fira biraa hin qabu ani wanti qabu majiruuf jireenya kiyyarraa hunda isaa fixadhee mana jireenya isa qofa waan ta'eef maatii kiyyarraa lubbuun kiyyas akkanan darbine ummata kiyya anin isin abdadha jiruun kiyya yoo rabbi irraa dhufuu baatte boruufis har'aafis ummatuma kiyya abdadheetiin iyyannoo isinitti galfadhe waan ta'eef narratti akka jajjabaattanii narratti hirmaattan barbaada nangatinaa yoomiyyuu kunis du'aayini kan danda'e humna ofiitiinis du'aayinis akka rabbii naa kadhattan barbaada. Salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.